Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hundi keessan akkam nagaadha. Warreen amantaa biraas fayyaa keessanii nagaa keessanii. Kanaan isiniin jedhu adda barbaree ammaseen ka'ee kunoo qimamoota isaanii ammasaa jira. Qimamoo isaa kaayee fixeera qimamiin soogidda duwwaatti galcheen jira jechuudha. Gisee barbaree immoo sababbiin ani isiniif tini jechuudha barbareen takkatu harkarraan fudhatiin daqiiqaatti kan irraa ture jechuudha. Namaanyaa'um waliin haa ilaalluun isiniin jedhaa tiktok baay'ee yaada nama fixachiisu ilaala. Kunootiin isiniin jedhaa barbaree ammaseen ka'ee oowwisee jechuudha. Kunoo kaan immoo qobaattan oowwisee warra shashifii kaan immoo kunoo keessaa baxxarii baaseen jira. Baay'ee intiniidha jechuudha. Kunoo qimamoota isaanii akkuma argitanuu kunooti asabulu gurraacha xiqqoo ogiyoo yookiin kororimaasa jedhamu jechuudha. Kunooti kosoratii xiqqoo ammas immoo jadin bilaalaa xiqqoodha. Asabuu daadiidha kana hundatti fayyadamu. Kunoo abishii xiqqoosiiti. Ammas immoo qurunfudii xiqqoo. Soogidda abishii kororimaa kun immoo shunkurtii gogseenii daakee qaban ture isa jechuudha. Kun dimbilamaani muka waaddii yookiin immoo xibsiqxaliisa jedhamu waan intini isaan qabu daakamaa isaan qaba asuma sanan godhaara. Kun qullubbii daakamaa kan bullaa'ee jiru ture isaan isiniin jedha. Maaliifuu kunootigaa kana fakkaataa bullaa isaa keessaan baaseen maaliif na jalaa gubata jedhee jechuudha. Jechuudha qaaraa jiidha zimbi jedhee hammuma bitee hidhee hammuma antini godheen kaa'ee yoo bareede isa kanallee gaafa qaxxaa isaa sinin argisiisaa isiniin jedha. Qaaraa jiidha garuu kun isa gogaa miti jechuudha. Barbareen normaala isaa jechuudha. Kunoo kiiloo tokko jechuu giraama 36 hanquudha. Kana fakkaata. Lamaan giraama 30 kunni adiin giraama 42 akkuma argitan giraama 195 giraama 48 hundi giraama 30 giraama 29 giraama 62 duwwaadha. Akkaataa maaliifuu walitti maknee daaknee kaanee isinitti deebinaa isiniin jenna. Goonee walitti maknee barbareedhaan walitti maknee waliin goonee kaanee daaknee isinitti deebinaa jechuudha. Akkuma argitanu walitti makamnaan yennaa daakamee ka'ee waan inni ta'u isinitti himnaa jechuudha. Egaa kunooti barbareen isiniin jedha. Garuu waan kana silkiin kan koo baay'ee intini miti. Daakee isin fixnee qimamii immoo itti daneesseera. Qimamii baay'ee